achi bunnee maal isa rifachiise achi bunnee dura ibidda ofirraa buuste kaateetu namarraa ibidda buusta. Garuu taateen jireenyaa maal fidee akka inni gara namaa dhufu hin beeku. Eeka waadaa abbaa koo hin dagaddu. Kanaaf jabaattee na jabeessuu qabda biiftuu koo. Tole. Tole? Haadha akka keetii qabaachuu kootti nan boona. Kanaan immoo seeraan itti gaafatamtu. Xabiyaan arsii guddoo wajjin nyaama ture. Bifa gaariidhaan xumurameera. Callisee ragaa tokko malee mana kana keessaa yoo hin deemne. Anaanis waan boolii bahu. Nagaa gahaa. Maal gochuun irra jiraate? Banne hinduune. Nan beeka. Ani bituun danda'u. Inni sila ta'e dhadhaa bittaa buutee ta'e sichi lafan fiduun qabu. Egaa haadha biiftuu wanti godhamu tokko hin jiru. Annaan Anuu rakkadheera karaasa. inni nama rakkisuuf uumame ofiis rakkatee namas rakkisuuf uumame. Maal taatiitu warra garuu nagaa namti rakkoon jira. Biyya rakkisaa keessa teenye akkamittiin rakkoon hin jiru jenna dare. Waan baay'ee ture miira sanarraa haftee waa'ee koo yaadattee galatoominaan jechuu kee fi ati yoo galatoon ati yoo dhugaa baay'ee nama gaarii. Garuu waan nuuf fedheefiyyuu. Qalbii kee qofa miti qaamni kees baay'ee bareeda. Galatoon miidhuuf yaadanitti. Maal? Arme. Annan fooyyeessa waan hundumaa baduu hin qabu. Isnis kana fide. Na dhageessaa yaadasa. Ani dhaabbata kana yeroon dhaabu. Waadaa maali? Waa salphaadha. Umurii kee guutuutu asitti fide. Yoo ragaa qabaatte nuti qaama seeraadha. Kanas teenyuuf dhugaa mul'isuuf yakkamaa immoo seeratti dhiyeessuufidha. Tolii, nagaan tolii. Yoo saree qabuu barbaadde lafeen qabii, yoo dhiira qabuu barbaadde dubartiin qabeedha Oromoon. Tole gaa. Hojii kana nu jalqabsiistee booddee deebitu taanaan ofii. Tole rakkoon tokko hin jiru. Rakkoon. Gooti kennu fuyi ture. Surprise!